kaabbaa ilma afuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. Maatiiwwan waaqayyoo, waaqayyoon kan jaallattan, waaqayyoos kan isin jaallatu, biyya keessas ta'ee biyya alaa teessanii karaa idiidiyaa yuutuubiidhaa kan nu hordofaatti jirtan hundumaa kan dursuu nagaa waaqayyoodhaa. Nagaa kiristoos isa biyya lafaarraa addate, nagaa waaqayyoon isin gaafadhaa. Akkam jirtu? Akkamiyyoo nageessanii? Ameen. Galateeffamuun amala isaa galan soorasaa kan ta'e waaqayyo waaqni keenya waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa kan ta'e fayyisaan keenya ilmi waaqayyo ilmi durbee Maariyaam kiristoos Yesuus arjummaa isaatiif gara laafummaa isaatiin saatii kanaaf yeroo kanaan eegee tiksee kan nu ga'e maqaan waaqa keenya kan galateeffameedhaaf kan ulfaatee nufaa ta'u akkasuma sababa fayyina keenyaa kan taate gugee garraamii qulqulleettii qulqullootaa kan taate abaaboon gannataa garraamummaa abeelitti kan fakkeeffamtu saragallaa abanaadaa masanuqoo daawwitii dunkaana abrahaamitti kan fakkeeffamtu haati keenya dubroon maariyaam uumaadhaa gaditti uumama jiran hundumaa gararraatti kabajin ulfinni haadha keenyaatiifaa ta'u. Egaa akkuma beekamu guyyaan har'aa guyyaa yaadannoo haadha keenya qulqulleettii dubaroo maariyaamidha. Egaa qulqulluun abbaan keenyaa daawwit faarsaa isaa. Faarsaa 131 yookiin 132 lakkoofsa 3 hanga 5 irratti bultoo waaqayyoo amman argadhutti jedhe haadha waaqayyoo dubroo Maariyaam waaqayyoon kan gadameessa keessatti kan baattu sanyii koo qomoo koo keessa hidda koo keessaati waaqayyoo dhaabbatti bultoo kan taate kun eenyudha jedhe subaa'ee qabatee haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo Maariyaam qomoo isaa keessa sanyii isaa keessa akka isheen taatee arguudhaatiin kan ishee galateeffate jechaadha. Kanaaf faaruu daawwit 85 irratti namni tsiyoon haadha keenya jedha jedhe akkuma dubbate egaa nutis haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamidha haadha keenya jenne akka ishee waammannuudhaaf waaqayyo waaqni keenya haadha keenya taasisee kan nuuf kenna maqaansaa kan galateeffameetiif kan ulfaate ta'u egaa haati keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam bultoo waaqayyoo kan taate raajichi Isaayyaas akkuma raajii Isaayyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 9 gubbaa irratti waaqayyo utuu sanyii gaarii nuuf hin hambisne ta'ee silaa akka Sodoomiin gubanne Gamoraas ni fakkaanna turre jedhee akkuma inni dubbate egaa sanyii gaarii taate kan nuuf hafte haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam ijoolleen addaamidhaa badiisa jalaa du'a jalaa kan isaan ittiin oolan jechaadha. Haati keenya nama jalqabaa kan taate haati keenya hewaan nyaachuudhaan du'a bara baraa kan nurratti moosiste haati keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam garuu nyaata bara baraa nuuf laattee gara jireenyaatti kan isheen nu galchite jechaadha. Kanaaf akkuma wangeela Lukaas boqonnaa 1:28 gubbaa irratti ergamaan waaqayyoo qulqullichi Gabriel waaqayyoon biraatii ergamee dhufe haadha waaqayyoo dubroo Maariyaamiin akkuma inni gammachiisee jechaadha. Sagalee misiraachoo akkuma isheetti hime ati dubartoota keessaatii kan eebbifamtedha jedhee dubroo Maariyaam waaqa abbaa biraatii ergamee dhufe kan ishee galateeffate jechaadha. Qulqulluun abbaan keenyaa dhalataa biyya Sooriyaa kan ta'e Efreem galata isaa irratti dubroo Maariyaamiin gaafa galateeffatu waaqayyoo addunyaa kana hundumaa daawwate jedha. Waaqayyo addunyaa kana hundumaa daawwatee ni ilaale ni urgeeffatee jedha kan akka kee garuu gonkuu waan arganne jedha. Waaqayyo waaqni abbaan handaara addunyaa kana hundumaa ilaalee gaafa daawwatee jedhu kan akka dubroo Maariyaamii hin arganne. Kanaafidha isa jaallatu ilmasaa tokkicha gara isheetti kan inni erge jechaadha. Gaafa ishee jaallatu ergamaasaa qulqullicha Gabreelin erguudhaatiin waaqayyoodhaan bakka bultoo akka isheen taatu kan isheetti hime jechaadha. Kana malee
qulqulluun abbaan keenya Daawit akkuma inni dubbate jechaadha. Namni haadha keenya jedha, namni Tsiyoon haadha keenya jedha, ishee keessaas namni dhalateera akkuma jedhamu sana jechaadha. Egaa ogeessichi abbaan keenya Solomoonis macaa fakkeenyaa isaa boqonnaa 31:28 irratti ijoolleen ishee lafaa ka'anii eebbifamtu jedhanii ishee waamu. Akkuma inni jedhame nutis egaa haadha keenya qulqulleettii dubro Maariyaamidha kan ishee waammannu, kan ishee galateeffannuuf jechaadha. Ijoollee ishee waanta taaniifidha, dhaloota keessa waanta jiruufidha. Akkuma isheen wangeela Luqaas boqonnaa 1 irratti egaa har'aa jalqabee dhaloonni hundumtuu ayyaana qabeetti naan jedhu jettee akkuma isheen dubbatte jechaadha. Dhaloota keessa warri jirru haadha keenya qulqulleettii dubro Maariyaamidha, ni waammanna jechaadha. Kanaafidha macaafa Isaayyaas boqonnaa 60 Zafaaraa jecha Isaayyaas boqonnaa 60:14 irratti yaa Tsiyoon warri si tuffatan gara ejjeta miila keetiitti kufanii siif sagadu yookaan immoo siif qoma'u jedhee akkuma inni dubbate. Egaa warroonni har'a ishee jibban ishee tuffatanis yeroo booddeetti gara ejjeta miila isheetiitti kufanii yaa Tsiyoon mandara yookiis magaalaa Waaqayyoo ishee qulqulleettii jedhanii akka ishee waammatan raajichi abbaan keenya Isaayyaas dubbateera jechaadha. Kanaaf egaa guyyaa har'aa akkuma beekamu yaadannoo haadha keenya qulqulleettii dubro Maariyaamidha. Egaati haati keenya qulqulleettii dubro Maariyaam araarsummaan ishee hunduma keenyaa wajjiniin ta'u, biyya keessas ta'e biyya alaa teenye sagalee kana dhagahatti kan jiru hundumti keenyayyuu araarsummaan haadha keenyaa hunduma keenyaa wajjiniin haa ta'u. Fayyisuun ilma isheetii nurraatii addaan hin ba'ini jechaa egaa kan isin hordofaatiin itti jirtan toora yookiis foddaa Yididiyaa Yuutuubiidha. Egaa Yididiyaa Yuutuubiin akkuma beekamu barnoota garaagaraa akkasuma faarulee kanaan dura isin biraatiin ga'aatti ture. Ammas immoo gara fuulduraatti barnoota wangeelaa barsiisota garaagaraatiin waltajjii garaagaraa irratti kan dhiyaatu isin biraan ga'uudhaatiin egaa qophiisaa gara xumuraarra ga'eetiin jira. Kanaaf egaa guyyaadhaa gara guyyaatti barnoota sagalee Waaqayyoodhaa wanta nama barsiisu jechaadhaa namni kan irraatii baratu. Guyyaadhaa gara guyyaatti isin biraan ga'uudhaatiin qophii isaa xumureetiin jira jechaadha. Kanaaf isin sagalee kana dhagaatti kan jirtan miseensa Yididiyaa Yuutuubii kan taatan egaa nu wajjiniin Yididiyaa Yuutuubiidhaa wajjiniin akka taatan hiriyoota keessaniif sheer akka gootan kan biraan namoonni Yididiyaa Yuutuubiidhaaf haaraa namoonni taatan egaa sabiskiraayib gochuudhaatiin hiriyummaa Yididiyaa Yuutuubiidhaa wajjiniin akka godhattan, kana booddee adeemsi keessan Yididiyaa Yuutuubiidhaa wajjin waliin ta'uudhaatiin gara fuulduraatti akka imaltan asumarraatiin ergaa kiyyaa isiniif dabarsaa. Sabiskiraayib gootanii waliin sagalee Waaqayyoodhaa akka barannu, akka dhaggeeffannu, akka ittiin jiraannuuf tolaaf eeyyama Waaqayyoo keenyaa nuufaa ta'u. Egaa sabootan Waaqayyoo sagalee kana dhagaatti kan jirtan hundumti keessan iyyuu yaanni Waaqayyoodhaa bakka jirtanitti isiniif habaayyatu. Egaa barnoota kan biraa barnoota garaa garaatiin deebineetiin walagarraa isinis nu wajjiniin ta'a yeroo hundumaa. Barnoonni akkasuma faaruleen garaa garaa karaa Yididiyaa Yuutuubiidhaa yeroodhaan dafee akka isin qaqqabutti kallattiidhaatiin sabiskiraayib
gochuudhaatiin hiriyoota yookiis hiriyaa ididiyaa yuutuubiidha akka taatan yookiis maatii ididiyaa yuutuubii akka taatan sumarraan ergaa kiyya isiniif hin dhaama. Araarsummanaa dhageenya qulqulleetti dubaroomaadhaan eegumsa ergamoota Waaqayyoo eebbaaf ayyaana raajota isaa duukaa bu'oota isaa suuqni warra eegamtoota isaatii hunduma keenyarra oolee kan bule nuufaa ta'uu nageenya Waaqayyoo isiniif baay'atu nagaan tura.